متشجرانا جلدو كيستي منين كنا ملتوتا غري فاشيستا بيا مدين غبچون كبينيس ساممم جالا جالو روبا غوتو غباسا كانا كتامتي سنيف ديسم كين اومتا اورمو ارغا كولونل ابي احمد غرا انغو تدو في كاتين اغادا بون غدا في بوچان كان غوتم يوتو ادو دي بري او غچو تا قر قلبي اواز اج كاني في درا تشوف لي ابدي كو تچي سرا وچو رتي ارغمو كبين يو غوتا دو في تدماني ورتلل تون ناسو تو كل سباي ثاني فن كم نكنن ترتي سا تا كوين غون نك ستي ار كامن چا ساجرو يا كاني ساجي چون وتا بجي كو تا كوكلما ابدي گدمي افر لتشجر انا جلدو گند ال وديسا جرمو كيسا تلولتون مرنا بلسكنا مورا غند اوصولي جرمو رادقاني منين قنا بلتوتنا ما قبون ورينا موتا هدو سامو ابسان لمون منين نساني جلا قبطة كنين نسمكان نساني اركو قدفا بينا في ديتاكن جرمان يوتون قنا بلتون كنين ميتوكو منا كيسا كان انبافن نيفي وري اساني اللي اكا سامام ابسان اواسا غند اچا هدو جلس كبين يا اساني ما لك دبلته هنگا وريت سامي چدانگا انكم نئرترا وچون هركا كلاتيان بسو اساني اده قدنا باولگا انا ساسگا کے ستی ملتو تا گرے فاشستا بیا مدین درگگے سی مری گن کڑ جا تو کو ال سکنسان اجیفمم جال کنا سبا دبل تکبم سرنی عبدی کوتاتے اولا دیم تو تک چتی چرا جرو بل سگنا اورمیا بکی وان ہدوتی ایمان اور موتکا ہگا گڈاتی ملتو تا اتب با سندول اجے چا رترا وچا جرو وتا بجی سگل کملا مافی دگدمیا فربہ ولگا انا ساسگا گند فروا تا جدمو کی ستی ملتو سرنی چا درگگو عمرے نسا کو دجا تا کم مکان نسا علما یو عبدی سا جدمو اوسو انی تای بلبل درتی وان گیل دگ ساجرو رسا سسديت دوكاسون اجي سني برادي موجراتون نهمن درگگون اجي فمي كونس اكوما اسان ارگين ريفتي يرو منات الگلوف جرو بلبل مدرات رسا سن مالف نبق اتججون اكا اجي سنس براميرا گندچا كي ستي اماتي قابساو تا ادمسون سامي چادان گاهن کم نيراتي گيگي سا اكا جرانس جراتون ندابلو نفسانيرو ودنا بنا بدلي انا چواقاتي بلتگنان امتا هدو في دررو جبسي تفوفم جال گویا جارسو دبل تکبم ورانی ما فهمون بلتگنا امت رو مورا گویا گویا اندر را مرا وچا خنول گودیم بنو بدلے انچا وقات دا فرار ساما امت رانگی سا جراچو اراتو ندبت آنی چکند شمال توکے جنم خیزا مرنی پی پی امت آمیدان کیلو شنشن فیدا جے چون در را کن جرو نموان گافی تتا گافا تا تیمو دی گر وران بلسو مرو مو جے چون کبانی دا جرانس جراتو نگندی چا دبتا اونم خان جی پیتو تی سخیص بوفت شنا فر رمکا گیورات داون کارش خملمان خملم آفتی بیشن امت را والت کبون kaleeran jiraatonni buufaticha yeroo amma kanatti deebiin gibir maqadaatani qarshii dhiblamaan kumlama uummati irraa saamu dararaa jiraachuu uummati dubbata gandi dabaanaa jedhamu keessa kanaan duru uummati buqqisuun baay'ee isaanii gar biraa godaansaa kan turan jabbiloonni maafa piippii mana waasaa deemu yakkoot gara jabinnaan guutame raawwataa kan jiran yommuu ta'u akkuma waraan bilisummaa oromoo nyaachistee waasti turte nuuf immoo nyaata dhugaati jima tamboof waan feenudda nuufi jechuun nan maqaan isaa Ahmadiin Adam jedhama sabab tokko malee qabuun gaafa. Fota bajji sagala humna maafti dawu furmagaal cha waqaati nani jiraachu jiraatu ni gandi charraata biyole soromiyaati ma magala adama ke sette maka de gersa milisha jirun ummanni sama ma jiraachu dubbatum dal moisa ba wankende fete kabam warani mafia pp abi ahmed oromia ke sette bobba se jir qajel fa ma furatani bobba ani jirani ummata oromo qala isi jirenya jirenya itti hadde se rakada jiran dirkin kabani mallaq irrafu dun sama jiraachu isani ni bekama akkaatu makana murni badi biltiginna walta jifi karale media le hawasa gara gara tifayedamun afansa qade ethiopian gudina safisa da jirti misomni babaldatera bara angotti dunne liki hanganaatu ethiopia rature harragaru buqonna haraddi ceenerra bilisomne rafi biyot alaf qamadi fena jechun salfi tokkomale addunya kijiba olu falla isa mominda hojjetto da isaf kamfalu da abul misa samsisa jira gocho da hamenya isani kana itibufu magala adama ganda wade tiyo kesetti de garsa milisha jechun dirqama torban kana mallak irrafunana jiru namota mallak kamfalan hinqamni hida fi dorsisa irraddigege saturanis umanni jala calizna watabaji kuradoko barakuma lamam diddani afur mandara kesayaun karshi dibasadi hundarra gura turu madden kenya arata biyoles oromiyatti himan ummata walnya te bulu dabe ofifu yaddo kesagale jiru rakko umanni qabun bira dabachu irraminda hojjeta isaf kamfalu dadabun ummata gargarsa irra barbadu ittidebi esa majiraachu fi jiraton egere isani biyaddu ifsaniru barodo kenya biyalati argannetti yero debaru amerikan israeli fi amas woligalte dukasa daburra kagaan diba gocha jirtim
dabalata qabna. Ministeri dhimma alaa Ameerikaa Antoonii Biliinkeen karoora dhukaasa dhaabuu Gaazaa irratti waadaa isaanii irra deebi'anii mirkaneessaniiru. Mister Biliinkeen ammaas karoora kana akka guyyoota 11 dura Pireezidaant Baayiden ibsanitti akka fudhatu irra deebi'anii waamicha isaanii dhiyeessaniiru. Mister Naataaniyahu waliin Yerusaalemitti erga mari'atanii guyyaa 1 booda Biliinkeen kan dubbatan. Mister Naataaniyahuun waan Mister Baayiden ka'an ifatti hin raggaasifne. Yaada dhukaasa dhaabuu Israa'el kan ibse Mister Baayiden irratti hundaa'e waliin wal simuu fi dhiisuu isaas hin dubbanne. Mister Biliinkeen deebii Hamaas murtee mana marii nageenyaa mootummoota gamtoomanii dabarse waan Mister Baayiden labsan deeggaruu irratti kenne mallattoo abdii jechuun ibsaniiru. Murteen kun Israa'el waan Mister Baayiden dhiyeessan fudhachuu isaa kan ibsa yoo ta'u Hamaas akkasuma akka raawwatu gaafateeram. Hamaas ibsa kibxata kaleessaa baaseen murtee kana keessatti waan hammatame simachuu isaa ni yaadatamam. Garuu Mister Biliinkeen deebii Hamaas kennee murteessa akka hin taane ibsuun wanta lakka'amaa waan Hamaas Gaazaa keessatti dubbatanidha. Nuti ammoo kana hin qabnu jedhee jira. Marii dhukaasa dhaabuu balbala cufame duuba ji'ootaaf erga gaggeeffamaa tureen booda Mister Baayiden ji'a darbee ifatti waan Israa'el karoora dhukaasa dhaabuu dhaabbataa fi namoota boojiyamtoota hunda gadhiisuuf jedhan ifatti